الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا الدين، ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obboleen kiyya kabajamoo jaalatamoo rabbi sodaadhaa mana isaa bareedaa kana keessa dhuftan, rabbiin akka nuun jiru quraana isaa keessatti: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يمحق الله الربا ويربي الصدقات. Rabbiin waan haraam barakarraa oofa, waan ammoo rabbii jecha kannatan ni tirfeessaa jira. Maal nuu kannaa yannu kun obboleen keenya, horiin haraamiin hin tirfaa'u, qalbiin namaatis haraamiin hin qulqullooytu. Wanni haraam namuma balleessaa deemti malee ogguma takka illee naman tolchituudha nu hima. Tanaaf obboleessi kiyya, obboleettii tiyya, wanni nama bareechu, wanni nama qaceelchu, wanni nama qulqulleessu halaal fi nyaatanii halaal fi dalagachuudha jecha. Maaliif fokkinni takkaa'uu barakaa dhabuun horii haraam qaama namaa irratti illee ni mul'ata jechaadha. Maaliif horiin haraam kun booda maal ta'a? Ilmaan keetillee sitti akkeessa. Haadha manaatii fi abbaa manaa wal dichisiisa. Wanni haraam takka mana nama seennaan mana sun numa diigdi malee hin jaartu. Bultiis numa diigdi malee hin jaartu. Rabbiin wanni halaal kana keessa kaa'e barakaa ajaa'ibaa kaa'e. Wanni rabbiin haraamii fi halaal waliin qixxaatan jedhaniif halaal tokko nama kana tolchaa deema. Qalbii namaa tolchaa deema. Bultii namaa tolchaa deema. Ilmaan namaa tolchaa deema lala. Kanaaf ogguma hundaa'u wanni nuti namni muslima ta'e, namni rabbi irraa waa fudhadha jedhee guyyaa boru yaadaa qabu hundinuu waan fi irra gabaabbachuutu irra jira. Xiqqaattus xiqqoo rabbiin isaa kanne amanfatee waan namaa dhiisaa deemuun namarra jira. Wanni namaa tun osuma deemtuu booda belbela biraa fiddi. Belbela minas nayti ibidda jahannam sinayti booda foon keenuma gubata jechuu ibidda jahannamitti. Tanaaf rabbii keenya sodaannee haraam irraa eeggachaa halaal nyaachaadha. Fitinaa rabbiin horii keessatti dubbate sun maali jennee ilaaluun nu barbaachisaadha. Tanaaf obboleessa keenya, obboleettii tiyya laala. Rabbii dalagaa keessattis. Waan Rabbi nuu kanne hunda keessatti Rabbi sodaachuu, Rabbi arkuu, Rabbi firraa eeguutu nu barbaachisa dhiiraa dhalaan lala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fakuluu mimmaa razaqakumullahu halaalan xayyibaa. Maaliif jaa Rabbiin waanin ani isinii kanne haala halaal bareedaa ta'een nyaadhaa jaa. Kaniin an booda isin hin gaafanne waa takka illee lala. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya wanni haraam waan keessa seente hunda ni balleessiti. Kanaaf hanguma gandi tokko haraam firraa eegu guddachaa deema. Wal miidhuu lakkisuu guddachaa deema. Waliis haa jaalannu, aniis dalagannu, barnootattis haa jabaannu. Kanaaf ilmaan keenyallee Rabbii sitti haa kadhannu. Barnoota kanaan Rabbi faayidaa godhu jennee ilmaanitti illee gatteenyee Rabbi kadhachuun gisee garii barbaachisaadha ta'a jecha. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين إخوتي في الإسلام Obboleen keenya ka diinni haanni islaaminaa walin nu hidhee bakka bakkaa walin nu fidee mana isaa keessa walin nu qabe. Almaalu tayyib yatadaa'af horiin halaal guddachaa deema. Rabbii keessa jira. Barakaa Rabbii keessa jira guddachaa deema. Wal muharramu wa in kaana kathiiraa yatalaashaa. Horiin haraam hanga fedhellee guddaa yoo ta'e numa laamshawa. Booddi isaa hiraaruma ta'a. Maaliif Rabbiitu qul laa yastawi alkhabiisu waxxayyib walaw aajabaka kasratu alkhabiis. Rabbiin lafa akkana jeen seen obboleessa kiyya. Lafan dubbanne bilaash hin dubbanne faayidaa qabdiif dubbate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lala. Nabiin Rabbii maal jenne alayhi salaatu wassalaami innahu man yaakhuzuu bikhayri haqqihi. Aboo jedhan sha'aniin namni horii kana haqa isaatiin malee fudhate. Feetuu humnarra qabaachuu fudhadhu. Wali qabadhu. Kaana kalladii yaakulu walaa yashba. Akkuma nama nyaatu kan quufne hawwaannisa. Ka gubbaan nyaatu ka jalaan irraa yaa'u uttaa jallara. Wakaana shahiidan alee yawmal qiyaama. Horiin kun raga sirra ba guyyaa qiyaamaa Gaafa dachiin haasoytu sun yooma idin tuhaddis akhbaara Abdul Naasir hin jenne beeka. Harki kee sin masakkara. Horii namaa akkanaa fuudhe jee sin masakkara bara. Afaan qollofee Rabbiin harkaa miillee kee dubbachuu ta'an guyyaa qiyaamaa. Afaan kee qollofee al-yawma nakhtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu alayhim arjuluhum bima kaanu yaksibun. Gallaale. Lala. Horiin kee sin masakkaruu ta'a bakka akkanaatii na fuudhe jee. Wallaahi namni addunyaa tana keessa jiru nama mokoramaadha. Yoo Rabbiin nama baase bichaadha kababoo nam ilmi namaa. Kanaaf yaa'u jirra karaa yaa'u jirra bar. Taa'u jirra si fakkaatti. Kontaraata fuunee si fakkaatti addunyaa tana. Nam meeqaa wal jala yaa. Torbaan kana keessa nam meeqaa du'e gandumaana keessa bichaadha. Maal godhanii yaan jarri sun? Maa makiinaa tanarraa bu'an jarri sun? Maalirraa bu'an? Atis buumaaf teessa haa. Isaan sun buusee si buusuu ta'a atis. Kanaaf obboleessa kiyya Rabbi sodaachuu waan dalaynu keessatti. Rabbi sodaachuu bakka jirru hunda keessatti. Yoo Rabbi sodaanne bicha akkuma reefu shayni jaan suni yoo Rabbi sodaanne waan namaaf irraa eenne bicha haa. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu min amrihi yusraa. ومن يتق الله يرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا ابو سيف لا في ربي ربي صداد ربي صداد نو شفت من خينيا على خينيا خيست اورو تنيا خيستيس اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة وقد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.